Erga namni Waaqayyoo Raajii Cufaa magaalaa Ambootti konfiraansii fi kiruseedii hafuuraa guddaa qopheessee magaalaa Ambootti maaltu mudate laata? Egaa akkuma isinuu beektan guyyaa lamaan kana waa'ee magaalaa Amboo ijoo dubbii ta'ee sooshaal miidiyaa kanarra oliif gadi deemaatii jira. Garuu isa dura torban lamaan kana namni Waaqayyoo Raajii Iyyuu Cufaa akka TV isaaniitti tokkummaadhaan magaalaa Ambootti sagantaa hafuuraa guddaa qopheessaniitu ture. Egaa sagantaa sana akkuma isinuu beektan sagantaa guddaa fi sagantaa baay'ee nama hawwatuu fi sagantaa hafuurri Waaqayyoo irratti hojii isaa hojjetaa ture. Egaa namni Waaqayyoo Raajii Iyyuu Cufaa gaafa tajaajilaaf gara sana deemu simannaa irraa qabee hanga sagantaan sun raawwatutti taatee nama dinqisiisu baay'eetu ta'e. Jalqabuma gaafa simannaatii kaasee hojiin Waaqayyoo hojjetamuu jalqabee jechuudha. Namni haga kana baay'atus sagantaa sanarratti argamee sagantaa sana bifa ho'aa fi ajaa'ibsiisaa Amboo keessatti ta'ee hin beekneen egaa sagantaan sun geggeeffamaa ture jechuudha. Namni Waaqayyoo Raajii Iyyuu Cufaa osoodhuma tajaajiluu egaa ergaa garaa garaa dubbachaa ture. Waaqeffannaa bal'aan ta'aa ture. Sagaleen Waaqayyoos bal'inaan dubbatamaa ture. Egaa Raajiin Iyyuu Cufaa ergaa inni dubbate keessaa magaalaa Amboo keessatti egaa jawween dhiiga namaa dhugaa ture, kan nama rakkisaa ture akka du'uu fi sagantaa kana booddee Waaqayyo akka ajjeesu dubbatee ture jechuudha. Egaa akkuma kana dubbateen Raajii Iyyuu Cufaa sagantaa sana xumureetii deebi'ee deeme. Egaa waan isin ajaa'ibu sagantaan kun torbee lama osoo hin guutiin kunoo magaalaa Amboo keessatti wantoonni yeroo dheeraaf nama rakkisaa turanii fi hawaasa dhiphisaa turan yeroo isaan itti saaxilaman argaatii jirraa jechuudha. Waaqayyo amanamaadha. Waaqayyo namoota isaatiin hojii gurguddaa akkuma hojjechaa ture kunoo ammas hojii isaa dinqisiisaa itti fufeetii jira jechuudha. Waaqayyo karaa nama Waaqayyoo Raajii Iyyuu Cufaa akkuma dubbate waan hawaasa miidhuu, waan dhiiga hawaasaa dhuguu, waan hawaasa rakkisuu akka ajjeesuu fi akka adabu jawwee sanas akka adabu dubbate kunoo Waaqayyo waan miilla lamaan deemu hawaasa keessaa dhiphisuu fi hawaasa rakkisu kana egaa saaxileetii jira jechuudha. Waaqayyo maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Ammayyuu Waaqayyo biyya keenya irratti hojii isaa hojjetu. Egaa namni Waaqayyoo kana Waaqayyo hojiidhaaf akka inni gara sana ergee gamanumaan egaa ni hubanna jechuudha. Waaqayyo tajaajiltoota isaa iddoo tokkoo gara iddoo tokkootti gaafa ergu hojii akka hojjetamuuf yookaan immoo hojiin magaalaa sana keessaa biyya sana naannoo sanatti akka hojjetamuuf Waaqayyo hojii hojjechuu barbaadee karaa nama isaa hojjechuu waan barbaaduuf erga jechuudha. Kanaaf egaa magaalaa Ambootti Waaqayyo hojii dinqisiisaa, hojii ajaa'ibsiisaa fi hojii hin ta'a jedhamee hin yaadamne bifa kanaan yeroo hojjetu gammachuun keenya guddaadha. Dhugaadhumatti amantoonni magaalaa Amboo, jiraattonni magaalaa Amboo baga Waaqayyo isin gammachiise, baga Waaqayyo isa dubbate immoo isiniif raawwate jenna. Egaa yeroo baay'ee Waaqayyo yeroo eega malee wanta hojjechuu qabu numa hojjeta. Waan yeroof nu dhiphise Waaqayyo waan callisee ilaalu fakkaata malee gaafa guyyaan isaa ga'u, gaafa xoofoon isaa guutu Waaqayyo akkaataa kanaan saaxilee nurraa geggeessa jechuudha. Isa kanaaf egaa sagantaa kanarratti dhugaadhuma amantoonni baay'een kan garaa isaanii irraa kadhatan, kan garaa isaanii irraa waan isaan irra ga'eef bu'aa turan jiraachuu danda'u. Egaa Waaqayyo bifa kanaan yeroo inni hojii kana hojjetu gammachuu guddaatu nutti dhaga'ame. Akka miidiyaa keenyaatti immoo egaa uummata magaalaa Amboo, uummata naannoo ishee jirtan hundumaaf Waaqayyo baga gammachuu kana isiniif kenne, baga Waaqayyo nagaa isaa isiniif buuse, akkasumallee waan isinirraa geggeessuu qabu baga isinirraa geggeesse jennaa isin jaallannaa, isin kabajnaa, baga gammaddan isiniin jenna.
Akkasumas immoo namni Waaqayyoo raajii iyyuu cufaa Waaqayyoo baga mirgaan si galchee baga milkooftee siin jenna. Ammayyuu tajaajilli kun eebbi kun kennaa Waaqayyo siif kenne kun sirraa hin fudhatamin. Ammallee biyya garaa garaatti Waaqayyo karaa kee furmaata akka kennuu fi ulfinni Waaqayyoo akka siin mul'atu siif kadhannaa. Jabaadhuu Waaqayyo si haa eebbisu, eebbifamii tajaajila milkaa'ee tajaajila akkasitti firii gaarii kennuu fi tajaajila Waaqayyo karaa kee akkaataa kanaan hojjetu arguutti baay'ee gammannaa, baay'ee nutti tolee. Waaqayyo baraaf jireenya kee, maatii kee, tajaajila kee, waldaa kee, biyya kee hundumaa haa eebbisuu ittiin jenna. Egaa ammayyuu Waaqayyo isin haa eebbisu. Amantoonni magaalaa Amboo ammallee Waaqayyo baga isin gammachiisee, baga Waaqayyo aara isin galfachiisee, waan yeroo dheeraaf isin dhiphisee ilmaan hiyyeessaa dhiphisaa ture Waaqayyo akkaataa kanaan yeroo saaxiluu miidiyaa irratti argaa jirra waanta ta'eef galata isaa Waaqayyo haa fudhatu, ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa kan galateeffamuu qabu Waaqayyoodha. Waaqayyo karaa namoota isaa hojii kana hojjeteera. Ammas immoo Waaqayyo itti fufaa. Waaqayyo hojii isaa hojjechuu itti fufaa. Waaqayyo hojii isaa waan gochuu qabu hundumaa godhee uummata isaa, saba isaa aara galfachiisa waanta ta'eef egaa kadhannaan keenya ammayyuu itti haa fufuu. Ammayyuu Waaqayyoon amanachuun keenya itti haa fufuu. Waaqayyoon kadhannuu, Waaqayyoon iyyinee gaaffii qabnu hundumaa haa gaafannu. Waaqayyo immoo deebisuudhaaf egaa abbaa amanamaadha waanta ta'eef namni kamiyyuu fuula Waaqayyootti gadi jedhee Waaqayyoon kadhatuun dhaamsa keenyadha. Baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajnaa. Hundumti keessan baga gammaddan jechuuf dhufne akka miidiyaa keenya Gonfoo miidiyaatti jechuudha. Egaa Waaqayyo ammayyuu biyya keenyaaf nagaa isaa haa buusu. Egaa sababa sagantaa Ambootiin Waaqayyo biyya garaa garaatti hiikamsa guddaa kennaatii jira. Kanaaf baay'ee gammannaa. Waaqayyo ammayyuu hojii isaa itti fufu. Wanti biyya qabee, wanti biyya rakkise ammayyuu gaba jedhu Waaqayyo isaa saaxiluu jenna. Baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajnaa. Egaa kun miidiyaa keessan, miidiyaa isin jaallattanii hordoftan, miidiyaa isin irraa informationii yookaan immoo dhaamsa garaa garaa argattan, ergaa garaa garaa argattan, dhugaa qabatamaa hawaasa keessa jiru irraa argattan miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Egaa hundumti keessaniyyuu subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'aa isiniin jenna. Akkasumallee hiriyoota keessan egaa biyyoota garaa garaa jiraniif illee qooduudhaan akka isaan maatii nuuf ta'an jajjabeessaa isiniin jenna. Baay'ee isin kabajnaa, baay'ee isin jaallannaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa uummati Amboo baga gammaddan isiniin jenna. Galatoomaa. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan hundumaa haa eebbisu. Eebbifamaa. Shalom. Yeroo gaarii qabaadhaa. Kun Gonfoo miidiyaadha. Galatoomaa. Eebbifamaa. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu.